Magaalonni hawwattummaa isaanii dabaluu fi simboo keessa jiraachuuf hawwisiisuu akka qabaatan hojiilee bal'aan eegalamaniiru. Fakkeenyummaa piroojektii Shaggar hordofuudhaan magaalonni tokko tokko hojii naannawaa qarqara laggeenii fi gaarreenii misoomsuus eegalaniiru. Magaalota paarkii magaalaa ijaaruudhaaf qophiitti jiran keessaa tokko magaalaa Galaani. Bulchiinsi magaalichaas gaara Bushuu kan naannawa magaalichaatti argamu irratti paarkii hojjechuuf dizaayinii qopheessuun gara hojiitti seenaa jiraachuu kantiibaa itti aanaa magaalichaa obbo Ida'oo Koojii kan dubbatanii. Paarkiin magaalichatti ijaaramuuf jirus paarkii Inxooxxoo jala kan dhufu ta'u himaniiru. Giddugala industirii qofa osoo hin ta'in giddugala turistii illee hin goone jennee jalqaba yaadicha erga mari'annee booda ji'oota 8 darban magaalaa keenyaaf paarkiin obbolaa Inxooxxoo ta'uu danda'u jiraachuu qaba. Haalli teessuma lafaa mijataadha. Kana gochuu ammoo hin dandeenya. Kana gochuuf ammoo wanni murteessaan kutannee itti galuudha. Isaaf ammoo ogeeyyii yookaan arkiteekcharoota hojii kana hojjechuu danda'an yuunivarsiitii Finfinnee waliin taane erga mari'annee booda dizaayiniin isaa hojjetamee gara xumuraarra ga'ee jira. Paarkiin gaara Bushuu magaalaa Galaanitti ijaaramuuf jiru kunis kutaalee garaagaraa kan of keessaa qabu yoo ta'u biirolee, bakkeewwan bashannanaa daa'immanii, kaaffee fi reestoraantii, buufata keessummootaa, kiliinikaa fi kanneen biroo kan of keessatti haammatedha. Piroojektiin magaalota keessatti ijaaraman inishiyeetivii mootummaa keessaa tokko ta'us eeranii paarkiin gaara Bushuu kunis baasii birrii miiliyoona 300 oliin kan ijaaramu ta'u obbo Ida'oon himaniiru. Piroojektiin kun lafa hektaara kiiloomeetira 126 irratti qubata. Qabiyyeen isaa bal'aadha. Kana faana piroojekticha milkeessuudhaaf tokko ogummaadhaan deeggaramuu qabna. Lammaffaa hirmaannaan abbootii qabeenyaa jiraachuu qaba. Sadaffaa hawaasa hirmaachisuu qabna. Qaama kana sadan walitti qindeessine piroojektii kana hojjechuu hin dandeenya. Gaara Bushuu irratti siitii paarkii kana inishiyeetivii mootummaa keessaas dhimmi ijoon tokko paarkii magaalaa kana waan ta'eef akka bulchiinsa magaalaattis kana giddu galeessa godhanneet hojii kanatti kagalle. Keessumaa paarkiin magaalaan Galaan hojjisiisuuf karoorfate kun hirmaannaa hawaasaa fi abbootii qabeenyaatiin kan ijaaramu yoo ta'u lafa hektaara 126 irratti akka ijaaramus himaniiru. Piroojektiin kun lafa hektaara 126 irratti qubata. Qabiyyeen isaa bal'aadha. Kana faana piroojekticha milkeessuudhaaf tokko ogummaadhaan deeggaramuu qabna. Lammaffaa hirmaannaan abbootii qabeenyaa jiraachuu qaba. Sadaffaa hawaasa hirmaachisuu qabna. Qaama kana sadan walitti qindeessine piroojektii kana hojjechuu hin dandeenya. Gaara Bushuu irratti siitii paarkii kana. Abbootiin qabeenyaa magaalicha keessatti hojjetanis yaada nuuf kennaniin ijaarsa piroojektii paarkii gaara Bushuu kana galmaan ga'uudhaaf kutannoo kan qaban ta'uu fi deeggarsa barbaachisaa kan taasisan ta'us himaniiru. Dhaabbatni keenya siitii paarkii irratti hirmaachuu illee fedhii guddaa qaba. Kanaafuu fedhii keenya fuulduratti mootummaa cinaa dhaabbannee siitii paarkii kana hojjechuudhaaf fedhii guddaa qabna. Isas immoo itti fufna jechuudha. Waliin guddanna jennee kaanee jirra. Kanaaf ijaarsa siitii paarkii kanarrattis akka dhaabbata keenyatti waan humni keenya nu eeyyamuun magaala kana cinaa dhaabachuun nurra jiraata jennee jirra waan ta'eef akka dhaabbata keenyatti ijaarsa kanas magaala kana cinaa dhaabannee milkaa'ina saganteechaatiif tumsa barbaachisuun dhiin goona.